Hayyuun baay'atu biyya keessa. Hayyuun hin baay'atu. Hayyuun xiqqoodha. Namni hayyuun namni jaamman guddummaadha nama xaraarsu laga gama utuu namni miliyoonii meeqa nama haasaa beeku laga tarkaanfattee leeyte waan mata nama walitti xaraarsu. Amma ambiyummaan nutti himamne malee yoonni safara hunda keessa jiraate maalitti beekta tokko lammaffaa maaliif hin siin jedhe seete kana. Rabbiin mujaddida gisee hunda erga waggaa dhibba keessaa tokkicha maaliif ergee isa jedhu isa kanatu ofiin silaa ani namaa eessaan dhufe aqliin kun eessaan dhufe maaltu na fide boroo eessaan dhaqa sigalee namni waan ganama facaasee galgala murata waan ta'eef akkamiin ta'uudhaa ta'a maaliif na fide yoo ana beekilaa warra kana gaafii kana gaafatu dhiyeenya kana hindii keessatti gurbaan tokko haadhaaf abbaa kasasee himatee mana murtii dhaabee jira. Manni murtii inni dhaabe immoo maaliif na dhaltanii jennaan meegaala hindiidha hinduizimiidha isayyuu maaluma jedhanii itti mallaata amma firdi beetii qabee jira dubbii jira mana murtii qabee jira maaliif jennaan jiraadhuu jennaan hin barbaaduu jedhe nyaachuus jiraachuus nama ta'uus fuudhuus barachuus cinqamuus waa tokko hin barbaaduu jedheen maalum namna argattanii jedhee si wanjalanyaadha eenyaadha. Waan jedhitti hin barre miidiyaa fayyakkarraa cufuutti jiranii maali jennaan fokkuun akkanaa takkaan jiru kaasa sigaleera dubbiin sadarkaa kana jira namni waa gaafata maamna argattanii jedha maaluma amna argattan ansin arganne jechuutti argameera hin arga sigaleera dubbiin na addunyaan kun wanni sin keessumsiisaa jirtu waan dinqii duwwaadha haa ta'u bareedaadha namni tokko ambiyaa qofaa miti amma fakkeenyaaf Abu Mu'az ambiyaa bakka bu'eeti kan inni hojjetu. Da'waa ambiyaa jechuun da'waa Nabi Nuh jechuun da'waa isa kana waamicha Nabi Nuh jechuun isa Abu Mu'azaatti itti jirtu kana garee keetti wajjiniin. Waamicha jechuun kan Nabi Daawud isa kana, kan Nabiyullah Lut isa kana, kan Nabiyullah Idris isa kana, kan Nabi Yasa isa kana, kan Zilkifl isa kana, kan Daawud isa kana, kan ambiyootni hundi warra kitaaba afran kenname Muusaadhaa fi warra gurguddaa kitaaba afran kenname nala ambiyoonni hundi da'waa kanaaf ergame malee akka kootiif akka keetii akka namoota biraa jechuu kooti dhiifama masjida keessatti ol lallabaa jedheeti miti. Masjida keessatti ol lallabuu jechuun ofitti siyyaa ol labarnu bakkeetti gadi iyyuu hin beeynu miti tokko kana lammaffaa mee garaagarummaan keenyaaf garaagarummaan jari'aati waamaa jirtu eenyumni elaa. Yoo khiyaanaa ta'e wajjin qabna yoo fokkina ta'e wajjin qabna jiraanne jireenya agarsiisaa hin jirru waan ta'eef silaa yeroo namni bakkeedhaa waamicha waamu ati immoo islaama taata namni gariin immoo biraa islaama ta'a. Islaama jechuun maal akka ta'e kan daangaa namaa eegu kan namooma beeku kan ollaa kiristaanaaf islaamaa utuu hin jedhin namoomaan yaaduuf kan beela ollaa beela'u kiristaanaa islaama ta'ullee kan rakkoo ollaa rakkatu. Kan jireenya waliinii beeku sigaleera dubbiin kun hundi jireenyi nurkaa fuudhame jennaan da'waa lallabuu qofitti tachi galtanii mijoolli jireenya mataan isaa da'waadha islaama ta'uun qofti utuu waa tokko hin dabalatin ofii da'waadha maaliif gaafa ati nama gaarii taate namni nama gaarii hin dhabuun danda'u dhabuun fedhu nama gaarii nama jaallata nama gaarii namni ofirraa nambisu kanaaf atumti islaama taatee jiraachuun utuu waamichi tokko hin jiraatin da'waadha. Maaliif akka kee ta'uu hawwa namni nummoo akka asteenyeeti maa Faransaaytti dhennee yennaadhuma salaan nu qiblaatti salaan malee yennaa uffannu yennaa fuunu yennaa heerumnu yennaa kennannu maa Faransaayidhaam keenya beeloodhaam keenya bara bibikoo Ameerikaaniidhaam of course jedhaa deemnaam jara faranjii ta'uu xiqqeenya filannee bara faranjii ta'uu gaarii seene jara Abu Mu'az ta'uu kana waan gaarii see ajirra namni gisee bade yeroo of ta'uu wallaale namas hin ta'u bara namas hin ta'u xiqqeenya quraana baattee xiqqeenya gaafa filatte quraana baattee gaafa salphina filatte faranjii ta'uu filatta faranjii ta'uu barbaadda tokkotu jedhan shaamini biroo gaaf tokko ayi utuudhuman sareetti faranjii kana ta'e jedhe sareesii makiinaa keessaa tokko arge jedhani shaamintu dubbataan naga'e gaabbeenaa ta'e naanii tokko moo bira jira wallahi utuudhuma saree taate si biyya keenya jikeera teessu taata malee amma namichi sun sareeraan garaagarummaa qabaa jedheen fudhadhu hangama kootiin dhiifamallee naaf godhu yoo jiraate maaliif namni nama ta'uu ofiitii wajjin sarummaa filate hayawaanummaa filate beeyladaa ta'uu filate namooma gane namooma baqateeni
namni akka kana isuma wajjiniin addunyaan kun biliyoona meeqa itti lakkaa'ama artii na jetti lubbuun nama akkanaati wajjiniin taaka gaafii naasiraan olee anoo maaliin oomishaa ilmaaf abbaa gaarii taatee haadha manaa keetiif abbaa manaa gaarii taatee tataanaan itti deemaa jirta hin barsiifanna nurkaa ba'e malee keenyaa quba qabaadhu. Warri waa sakatta'edha gaafa mangoliyaan maaligaa taasaa gurguddaa ta'aa laata haa ta'u rakkoon qabu. Gaafa mangoliyaan gaafa dhuftee Tatar mootummaan Tatar gaafa dhuftee Sooriyaadhaa fi Iraaqii fi naannoo Sharqa Lawsat kana qabattu jalqaba qorannoo ummata Islaamaati kan isiin baharitti naqxe. Akka jiruuni laga Ifraat kana qorannoo ummata Islaamaa kitaaba ulamaa Islaamaa ajjeeftee fixxee kaatee mataan namaa tabba ta'ee areenni namaa gaara ta'ee tabba ta'ee gubamee bara areenni gaafa san dhufanii masii sadarkaa masii gaanutti hamma dhufee Sayfaddiin Quxuzii fi Ibnu Taymiyaanii fi Malika Zaahir Biibarsifaan booddee ijaaranii maal godhanii ka'anii uummata Tataar ofirraa cabsanii Ibnu Taymiyaan keessa jiru ofirraa baasanii malee lola Injaalut kan jedhamu kan beekamu lola gurguddaa isaati taarika gurguddaa isaa keessatti warri qara'uun qara'a namni kaleessa ofii hin beekne ijoollee hadhaa ofii beekuu hin danda'u bakka dhufe nama beekutu bakka dhaqu qabaa bar namni bakka dhufe beeku immoo bakka ga'e beeka namni bakka ga'e beeku immoo bakka dhaqu beeka akkana bar so karaa laaftu dhufne as hin geenye daawwanati ammatti jirtu kun karaa laaftutti dhufe as hin geenye abibi waan dhiirtii keessa dabarfatte uummanni Ispeen waggaa 800 Ispeeniin bulchine dhaggeeffadhu ummatumti keenya abbootiin kee waggaa 800 bulchine sana keessa gaafa Ispeenitti duulanii naqanii magaalaa Andalus qabatanu ilmi namaa bar rifeensaan fayyii dubartii rarraafamtee rifeensaan namni rarraafamaa takka mataa siitiin dubartii mataa rifeensa dheertu mukatti rarraasanii sa'aa meeqa turtee duuti laatafaa jedhanii qorannoo qoratanii bar akkatti duuneefaa beeyna maal yoo akkatti jiraannullee wallaalle akka duune wallaalle. Kanaafi namni kaleessa isa akka dabarfate beeku amma anoo maalin ta'ee dhiirtii mana sadiinumaatti kaajette kanaayyuu dhiira ta'uu ishee gakkenne ani immoo kophee namni kaate abba koo maal akka goonen sitti dhaggeeffadhu heddeetti ban maalan kana mana sadii kaayadhaa yoo ofiinuu nan arga. Waata irraa baaste nasrii. Ibiddanatti qabsiise dhaga'iga. Dhaga'i sitti naasaa sabriidhaan na dhaga'i irra fuuyyoo baasa. Joseph Ibrahim rafaa jiranii laata ijoollee tokko duuba sana rafaa jiranii dhaga'iga biyya keenya keessatti waan hojjenne jalqaba atofii keetiin diina naasiraa roole atofiinuu xalaata nama ofiin xalaataa jaarsummaan qabu namni ofiin diina ta'e bar eenyu si araarsa akkatti diina taateen sitti hima waan dhoskaa miti siyaasaas miti immoo waan dhoskaas miti immoo biyya keenya keessatti tumtuutu jira biyya keenya keessa warra waa gartee hogeeyyii abbootii koo jira warra jajjabaa biyya keenya keessatti maaliif alarraa waa binna jedhee hordaa lafaan qotatan gindoo waanjoo waan ati silaa faranjiirraa haajomtu kana hundasaa warra biyya keenyatti oomishu jira jara sana maqaatti baafnee tumtuudha jennee intalarraa fuchuu baqanne gadi aantuudha jennee achumaanii salphadheen jiraadaa jedhanii hogeessa ofii dhiisanii ogummaa ofii baqatanii tokko jedhe biyya keenya keessatti uffata faranjiirran irrafnuu jettee uummanni Islaamaa dur Arsiin mootummaa Dawwaroo keessa uffata alaan bittu mootummaa Dawwaroo keessa uffata alaan bittu saantima ofiisiitiif qabdi saantima 5,000 akka lakkoofsa Dawwarootti loon tokko bitatta Dawwaroo mootummaa Dawwaroo keessatti mootummaa Arsii jechuukooti sharkaa miti arraabinni miti ifaatii miti maaloo miti Arsiin mataa Arsii keessatti gaafa sana Naasir Aarolee eegana gaafattee dhaga'i baaleen Sharqa Lawsatitti jirbii ergiti baaleen sababa Somaalee barbaraa kana hunda baalee bulcha ilkarree jedhanii hamma dhaqee jijjigaa ga'utti baalee bulcha bulchiinsa ofii kana keessatti baharbarrii mataasii qabdi baaleen baharbarrii mataasii kanaani barbaraa jechuun achi ka'uyyuun dhabu waan hin beeku garuu barbaree jirbii muuzii
gogaa waan adda addaa achiini barbaraadhaani Falastiin Turkii Arabaa biyya Arabaa dawlaa Arabaa akka jennu Khaliija Iraaqii jirbii baaleetu asii dhaqee abba koo barbaadi dubbisi wargatte jirbii baaleetu asii dhaqee uffatatti ofiseeraa akkati jettuufani kaleessa uffata iyyuu itti ofiseeraa bankoo ana takka ta'e malee akkati jettuufani wanta akkana sitti meef hadda jirbiin biyya keenya keessa jiraama shammaanee isii uffata dhooftu arrabsinee intararraa fuuchuu dhibnaan biyya keessaan banneema maaliifi shammaanee faranjiitu hojjete faranjiin akka nu biyya keessatti waan oomishanne akka an calaata sirratti ta'u yoo ta'e ogeessa taate an diina keeti maaliif gadaantuun siin jedha ati immoo gadaanummaadhaa mannaa jetteeti sibiila baqatta shammaanee baqatta ogeessa baqatta oguma baqatta jarraa awurooppilaanii tolcheenuu fida aniifati immoo sibiila gindoo tolfachuudhaaf warra rabsina dhaggeeffadhu kan jaraa halaala awurooppilaanii tolchaka makiinaa tolchaa waan arge tolcha kan jaraa halaala kootiif kee walirratti waraama dhaggeeffadhu kana qofaa miti wanni nu taane biyya keenya keessatti ofii isaatiif waa hojjetete kalloo arsiin amma kalloo tokko kan isin uffattu tokko agartan taanaan aadaa ta'ee hafee miti uffata keenya asliidha. Hadda faashinii George Bush faashinii Trump meekaappii jara meekaappii qodaa meekaappii jara abumuwaas kana oomisha Trump oomisha Trump qodaa meekaappii nutti gurgurachuu fi kalloo keenya akka nu arrabsinu godhe jalqaba. Ani imnaasnaa rolee diinqattol deebinee kalloo keenya arrabsine jirbii keenya arrabsine tumtuu keenya arrabsine achumaanii hojii nu dhiifnee jennaan achi bitannee veeloodha jennee faashiniidha jennee uffanna jarrii akka nu aniifatti akkana yaanne anaafsi dura kubbaa kaa'u yeroo nu kubbaa laalu nummoo kubbaa jaraatu nu immoo hin taphatu taanee fi haara galfachiifne kaa taphatanu abbaa isaa waggaa dheeraa hojjetatanii dhufanii kana waggaa dheeraa hojjetanii dhufan kana qofaa miti sitti lakkaa dhaggeeffadhu ati waa haaraa oomishee waa softaa madaabaraa nama madaabaraa jedhame kuni madaabaraati malee madaabaraa miti madaabaraa jechuun afaan Oromoo beekta Naasiraan olee afaan olee beekta mucaa maqaan keenyunni Nasri Nasruddin dhagaye madaabaraa jechuun godaannisa yeroo jechuun haasaan kun guddatus dhaggeeffadhu eega qabsiifte madaabaraa waggaa 30 dabarre jireenya keenya keessa agarre biyyi keenya madaabaraa hin facaasu ture keessatti naannoon dhiyaa kun maaliif baalee farsii keessayyuu madaabaraan baalee qofatti jiraar sababa qamadiitiif jecha isaayyuu yuuriyaaf daappii miti kan jiru madaabaraa isa nagaa isa lafaan waan jenne bara dhuufus immoo milaan kennuu danda'u jira hadhaa madaabaraa biyya keenya keessaa balleessineeti madaabaraa Elon Muskiitii fi madaabaraa maal maqaa isaa namichatti sibiriinuu liqeessitu ribaanuu nyaachiftu kana maaligaa qe'ee jaraallee dhaqeeraani Bilgeet mana isaallee dhaqeeraanuyyuu Bilgeettu madaabaraa nuufi jabbaakoo shuuf biyya keenya keessatti madaabaraa alaafinnu kana Mallas Zeenaawii waan inni jedhee walii gala isa beeka dhaqanii walii galanii walii galtee faranjii wajjiniin haasaaniiti madaabaraa Mallas Zeenaawii yeroo inni achi as feesu waan walii galan jara beekaga madaabaraan dhufe hadda lafti keenya sijaaraa haraara akka sijaaraa madaabaraa haraara yooti madaabaraatti facaafte malee minaan tokko sitti hin kennu habbaa tokko sitti hin kennu ciisee amummata lafti hin kennu maaliif hin balleessine gabareen keenya gaafa sana dirqamaan fuudhe madaabaraasi dirqamaan fuudhee ka'ee waanan jiru waanan ijaan arge kitaabarraan dubbifne waanan keessa jiruun sitti himaa jira malee kitaabarraa innumti kun kitaaba yoo dubbisuu dandeesse gabareen keenya waan kaffaluu dhubee mana hidhaa keessatti ji'a meeqa taa'aa ba'ee jechuu kooti fansiin jedhe waan madaabara lafa waa lama kassara tokkoffaa birrii liqii fuudhe lammaffaa lafa ofii waan inni hin beekne dur hin jirreetti fide lafa balleesseetti madaabaraa hadha kun waggaa meeqa bita